Barattoonni tokko tokko baay'ee dubbisu, baay'ee qo'atu, garuu hamma dubbisan amma qo'atan qormaatan hojjetan. Faallaa kana immoo barattoonni tokko tokko immoo sa'aatii gabaabaa dubbisuudhaan, guyyoota muraasa qofa dubbisuudhaan yeroo isaanitti qabxii gaarii galmeessan yeroo baay'ee ni argina. Viidiyoo har'aa keessatti akkamitti yeroo muraasa qofa keessatti dubbisuudhaan qabxii gaarii galmeessuu akka dandeenyu tokko tokkoon isinitti hima. Barattoonni dubbistanii yeroo baay'ee qo'atanii garuu amma qo'atan sana qabxii hin hojjenne yookaan immoo qormaata hin hojjenne rakkoon keessan maal akka ta'e tokko tokkoon isinitti hima. Dhuma viidiyoo kanarratti immoo barattoota sa'aatii dheeraa dubbistanii entrance exaamiidhaaf barattoota qophooftan, faayinaaliidhaaf kan qophooftan, miid exaamiidhaaf kan qophooftan akkamitti sa'aatii dheeraa yeroo dubbistan keessatti bu'aa qabeessa ta'uu akka dandeessan, sa'aatii dheeraa dubbisuun akkamitti bu'aa gaarii fiduu akka dandeessan tokko tokkoon viidiyoo kanarratti isinitti hima. Akkasumas immoo muuxannoo mataa kootii freshmaanii biratti mudannoo na mudate tokko share isiniif godha. Kanaaf haga xumuraatti na wajjin turaatiin jechuu barbaada. Warri YouTube channel kana subscribe hin goone subscribe godha. Akkasumas immoo viidiyoo kana like gochuun jalqaba. Kallattiidhaan gara viidiyoo keenyaatti darbina. Sababni barattoonni sa'aatii muraasa yookaan guyyaa muraasa qofa dubbisuudhaan qabxii gaarii yookaan immoo qormaata kan isaan hojjetanii fi inni tokko yeroo dubbisan keessatti attentionii guutuudhaan yookaan immoo focus gochuudhaan waan dubbisanii fi qormaata hojjechuun baay'ee isaan gargaaraa jechuudha. Rakkoon barattoota sa'aatii dheeraa dubbisanii isaan qabxii gaarii hin hojjenne kan danqaa isaanitti ta'u tokkoffaa fi inni baay'ee murteessaan isa kanadha jechuudha. Fakkeenyaaf barattoonni sa'aatii dheeraa dubbistanii bilbila tuttuqaa sa'aatii dheeraa dubbistu yoo ta'e attenshiniin keessan yookaan immoo wanti isin dubbistu wanti irratti fokus gootanii dubbisaa jirtan bakka garaagaraa waan jiruu fi carraan qormaata hojjechuu keessanii xiqqaata. Maaliif yaadi keessan bakka garaagaraatti hiramee jira jechuudha. Garuu immoo yoo ilaaltanitti barattoonni sa'aatii muraasa dubbisanii qabxii gaarii hojjetanii fi tokko jarri yeroo dubbisan keessatti attentionii guutuudhaan dubbisu. Bilbila isaanii yoo ta'e bilbila isaanii cufanii akkasumas immoo wanta akka isaan fokus hin goone isaan dhowwuu ofirraa fageessaniiti jarri attentionii guutuudhaan waan dubbisanii fi qabxii gaarii salphaatti akka hojjetaniif isaan gargaara jechuudha. Kanaaf barattoonni sa'aatii dheeraan dubbisa garuu sa'aatii yoo dheeraa dubbiseeyyuu amma dubbisisan hojjedhu jettanuu wanta gochuu qabdanii wanti isin of ilaaluu qabdanuu yaada guutuudhaan hin dubbisaa jira. Yeroo dubbisu keessatti attentionii koo kenneen dubbisaa jira moo gidduu gidduutti bilbila ilaalaa akkasumas immoo yaada koo wantoota garaagaraa irratti hidhaan dubbisaa jira isa jiru of gaafachuun baay'ee murteessaadha jechuudha. Sababni kan biraan jiru barattoonni guyyaa lama keessatti dubbisanii kan qormaata sirriitti hojjetanii fi guyyaa lama sana keessatti attentionii isaanii guutuudhaan waan dubbisanii focus godhanii waan dubbisanii fi qabxii gaarii hojjechuu kan isaan danda'an tokko sababa isa kana. Inni lammaffaan immoo barattoonni yeroo gabaabaa keessatti kan isaan qabxii gaarii galmeessanuu fi akkasumas immoo sa'aatii dheeraa dubbisanii qabxii gaarii kan hin galmeessinee fi hunda yeroo tokko keessatti dubbisuu dhiisuudhaan. Kana gaafa isiniin jedhu fakkeenyaaf chaaptarii tokko chaaptarii peejii baay'ee of keessaa qabu ta'anii sa'aatii 10 dubbisuu irraa chaaptarii sana bakka garaagaraatti qoodanii guyyaa 5tti sa'aatii 2 kennaniif yoo dubbisan irra caala wanta sanaaf bu'a qabeessa ta'uun ni danda'ama jechuudha. Rakkoon barattoota baay'ee isa kanadha jechuudha. Ta'anii guyyaa guutuu yoo dubbisaniiru ta'e sammuu keessanii maal ta'aa deema jechuudha dadhabaa deema. Maalidha qorannoon tokko akka agarsiisutti sammuun namaa akka baatirii chaarjii yookaan immoo akka baatirii silkii keessanii jechuun chaarjarii silkii keessaniitti fudhachuu dandeessu. Kana gaafa isiniin jedhu chaarjariin keessa 100% dha taanaan silkiin keessa maal ta'a? Fuulii hojjechuu danda'a. Ammuma hir'achaa deemu humnisaas maal ta'aa deema? Gadi bu'aa deema jechuudha. Sammuun namaas akkasumadha jechuudha. Kan inni fokus gochuu danda'u yoo xiqqaate akka saayinsiin jedhutti sa'aatii 4 sa'aatii 5 jechuudha. Sana booda wanti isin dubbistanuu kan dubbistan caala kan irraanfattantu caala jechuudha. Inni sadaffaan yeroo dubbistanii
miirri dadhabbiitu isinitti dhaga'amu sammuun keessan nagaa osoo jedhu dirqama bakka amma sa'aatii kanaatti dubbisuu qaba waan jettaniif hin dubbisiinaa. Barattoonni baay'ee rakkoon isaanii inni tokko isa kanadha jechuudha. Freshman irratti maaltu na mudate ana maal jedhee yaade akkuma beektan freshman irratti dipaartimentii gaarii galuudhaa fi qabxii gaarii seeraan jechuu qabdu. Maal jedhee qabxii gaarii galmeessuudhaa fi guyyaas halkanis dubbisuun qaba jedhee nuuf hin murteesse. Barumsa isiniif taafan yaada kana isinii kaasaa jira. Qabxii gaarii galmeessuudhaafan maal gochuun qaba jedhee yaade guyyaas dubbisuun qaba jedhee yaade. Kan isin ajaa'ibu guyyaa guutuu laayibirii oolee akkasumas immoo halkanis dubbisee naannoo sa'aatii 8 sa'aatii 9 laayibiriidhaa gala. Yeroo kana keessatti garuu baay'een dubbisa. Baay'ee dubbisuu koon beeka malee hammam nu badhee hammam naa galaa jira jedhee irratti fokkosuu gochaa turre jechuudha. Kan isin ajaa'ibu garuu isan dubbisu caala isan irraa fudhatu caala. Maaliif akkuma isin jedhe sammuun keenya isa sa'aatii dheeraa taa'ee dubbisu caala yeroo boqonnaa fudhachaa dubbisuudha kan irra caala process godhu. Kan isin ajaa'ibu kan naaf galee yeroo itti miidii qoramnee kaanee qabxiin naa dhufeera jechuudha. Maybe akkatti dadhabee dubbiseetti qabxii gaarii galmeessuu qaba ture garuu yeroo deebi'ee ilaalu hamma dubbisisan hojjechuu hin dandeenye jechuudha. Sababni isaa maaliifidha jechuudha. Ani dubbisuu koo malee hammamin dubbisee hammam naa gala isa jedhuun hubachaa turre jechuudha. Kanaaf yeroo dubbistan keessatti sa'aatii dheeraa sa'aatii walitti dhufaa dheeraa osoo hin taane sa'aatii dubbistan keessatti maybe sa'aatii 2 dubbisuu dandeessu. Sa'aatii 3 dubbisuu dandeessu. Sa'aatii dubbistan sana keessatti fookos taatanii dubbisnaan sa'aatii 10 teessanii osoo fookos hin taa'in dubbistan caala sa'aatii 2 teessanii fookos taatanii dubbistantu caalaa jechuudha. Isa kana barattoonni keenya akkanaaf hubattan nan barbaada. Maaliif barattoonni baay'een callisanii numa taa'anii dubbisuu malee hammamin hubadhee hammamtu naa galaa jedhanii yaadaa waan hin jirreefidha jechuudha. Barattoonni baay'ee kan miidhamaniif isaan kanadha jechuudha. Kana gaafa isiniin jedhu sa'aatii dheeraan dubbisiinaa isiniin jechaa jiru. Asinis wanta nu hubachuu qabdan jechuudha. Like keessattuu barattoonni intiraansiidhaaf dubbistanuu dirqama sa'aatii dheeraa dubbisuu qabdu. Maaliif chaaptarii isin dubbistan bal'aadha waan ta'eef biroodii waan ta'eef dirqama sa'aatii dheeraa dubbisuu qabdu. Yeroo dubbistan keessatti garuu wanta dubbistan sana break down gochaa dubbisuu qabdu jechuudha. Gaafa akkasitti dubbistan irra caala bu'aa qabeessa ta'uu dandeessu jechuudha. Barattoonni meedisinii baratan, barattoonni intiraansiidhaaf qophooftan, barattoonni faayinaaliidhaaf qophaa'aa jirtanu sa'aatii dheeraa akka dubbistan naaf gala. Yeroo sa'aatii dheeraa dubbistan garuu sammuu keessanii boqonnaa kenna akkasumas immoo hammam hubadhe jecha yoo of gaafachaa deemtan irra caala bu'aa qabeessa ta'uu dandeessu jechuudha. Barattoonni yeroo muraasa keessatti dubbisanii qabxii gaarii galmeessan sababni isaanii isa kanadha malee wanti kan biraa hin jiru jechuudha. Kanaaf isa kana akka naa hubattan nan barbaada jechuudha. Viidiyoon irraa baay'ee akka isinitti tole abdii guutuun qaba. Koomenti irratti waan tokko akka naa barreessitan nan barbaada. Guyyaatti sa'aatii meeqa dubbistu? Akkasumas immoo yeroo dubbistan keessatti atteenshinii guutuudhaan dubbistu moo gidduu gidduutti bilbila fayyadamaa fi yaada keessan bakka garaagaraatti hiraati kan dubbistan. Yaada keessan koomentii jalatti egaa akka xumuraatti waan hojjennu turtaniif galatooma.